Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawaalah. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, akkasuma daawwattoota Burhaan Miidiyaadha. Insha Allah arran tana keessummaa qabnaa, keessummaan keenyas kunoo nu waliin jiranii. Insha Allahu ta'ala mee isaa wajjin wal bartanii dhaamsa insha Allah daawwattoota Burhaan Miidiyaatii fi akkasuma warreen garee yookaan garee hojjettoota Burhaan Miidiyaadhaatiif maal dhaama, akkasuma ammallee warra Burhaan Miidiyaa daawwatuuf maal dhaama obboleessa keenya? Insha Allah keessummaa keenya haaraya. Mee jalqaba irratti keessummaa keenya mee maqaa keessaniis nu ibsaatii, bakka irra dhuftaniis nu ibsaa. Insha Allah akkasitti aansuudhaan mee maal nu dhaamtan? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Galatooma afeerraa kanaaf isinillee galata qabdan. الحمد لله رب العالمين، rabbi nagee nutti hee nagayaan karaa dheeraa kanallee imallee as nu fideef galanni haa gahu. Ani Salahuddin Alayyuum naan jedhanii, kan irraa dhufe Kaampaalaadha. Akkuma beektan dhimmi dhufneef illee Dhifama obboleessa keenya yookaan ustaaza keenya Salahaddiin, Kaampaalaan biyya tamii? Maaliif nan namoonni baay'een beekuu dhabuu mala. Kaampaalaan Akkasitti nu ibsa. Kaampaalaan olluma Naayiroobiiti. Garaagarummaa sa'aa 14 hanga sa'aa 15 imalteeti Naayiroobii dhufta jechaadha. Almost gara sa'aa 15 takka sa'aa 16 ni ta'a jechuudha Kaampaalaa fi Naayiroobii jidduu jechuun, biyyuma Naayiroobiitti aantu tajjaamtu sana Yugaandaa magaalaa Kaampaalaa irraa dhufe jechuudha. Okay, Kaampaalaan magaalaa Yugaandaa guddittiidha jechuudha. Naam. طيب، meegaa ustaaza keenya yookaan obboleessa keenya Salahaddiin, dhaamsi ati daawwattoota Burhaan Miidiyaatiif dhaamtu maali? الحمد لله رب العالمين، rabbiif galanni haa tokkumaan siin jee. Daawwattoota keenyaa fi ani akkuma qaras jalqaba siif hime, kan dhufne waan dhufneef muhaadaraa konferaansii guddoo turte qooda irraa fudhachuu fi waa lama arke konferaansii kana gubbatti. الحمد لله, ulamaa gartee yeroo dheertuu hawwaa turre, onlaayina gubbatti illee wal beekaa turre, ijaawwan rabbii wal nu barsiisee, qaamaan wal nu barsiise takka tana. Ta lammaffaa immoo, الحمد لله, namni bakka takka imalee hogguu dhufe wayii harkaa wayii jarrabaa waan guduunfatee galullee qaba. Ani akka nama tokkootti as dhufee hogguun qoodarraa fudhadhee deemu, wanni himamaa ilma namaa kanarratti himamti akka kiyyatti cinaacha waan narraa irruu, waan asirraa arku, ulamaarraa dhagahu, beekumsaan wal qabatee waan gara fuulduraa itti tarkaanfattu waa hedduun irraa guduunfadhee deemaa jecha, waa hedduun irraa bare. Kanumaan wal qabatee warra Burhaan Miidiyaa wajjin dhaamsiniin an dhaamu yoo jiraate, ka biyya kana keessa hordofullee haa ta'u, ka biyya alaarraa illee hordofu haa ta'u, ilmi namaa wanni jalqaba irratti hundaa'uu qabu beekumsa. Rabbiin سبحانه وتعالى wannummaan jalqaba quraana kana jalqaba qaraatiidhaan beekumsaan eegaleefuu, akka ilmi namaa kuni wannummaan ilmi namaa gaggeessu kun hundinuu beekumsarra waan hundaa'uuf, jalqaba ilma namaa kana beekumsatti ajajee. Hordoftoota keenya warri miidiyaan Buraan miidiyaa Buraan jala jiran, ka as jiranis ta'e ka haala jiranillee ta'u, beekumsa keessaniif yeroo teessan qooda, yeroo teessan addaan fuudha, barnoota irra jajjabaadha. Namuma barnoota barateetu irra aqiidaa hedduutu gartee badee, firqaa hedduutu maqaa dhooyfatee deema, kan namni addaan beekuu hin dandeenye jechuudha. Kana yoo barate malee, ilmi namaa firqaa jiru kana hunda yoo barate malee, addaan baaseetu hordofuu hin beeku jechuudha. Saniifuu amantummaan islaamaa tunuu jalqaba waa barutti nama ajajjii, nama waa bareetutu waan hojiirra oolchuuf tartiibni dhufaaf jechuudha. Maali jaa? Walla Oromoon hogguu jettu, wallaalli waa sadi nama dhaalchisaa jetti. Oromoon hogguu jettu, wallaalli waa dhaba, wal dhaba, dhabama jaa. Wanni sadeentu wallaala irraa madditii jaa. Waa dhaba, wal dhabaa fi Waa dhabaa fi dhabama. Dhabama nama dhaalchisaa. Dhabama nama dhaalchisi. Namni waan beeyne wal dhaba takka illee, beekumsa irratti haa ta'u, naggadatti illee haa ta'u, akkaataa itti waa dagalchuu hin beekne wal dhabaa jechuudha. Ta lammaffaa waa dhaba nama fida. Namni beekumsa hin beekne akkatti waa harkatullee hin beeku jechuudha. Ta sadaffaa dhabama nama fida. Namni tokko haqa Rabbiin isarratti uume akkaataa Rabbiin irraa hin barbaachifne yoo Rabbuma kana gabbaruu baate shirkii keessa seenaa. Namni shirkii keessa deemnaan lubbuu ofii tana balleessuun itti salphatte jechuudha. Maal jaa warri keenya gaafa gartee namni akkaataa nama wallaalaa kana itti ibsan jaa, namni wallaalaa namtichaatu lakkaa fuudhee daawwitii keessatti "Way abbaa kiyya, way abbaa kiyya" jee guyyuu abbaa laalee boo'ee jira. Nama gartee nama wallaala ibsuu isaaniiti. Hoggotana "Abbaa kiyya" jee kana boo'e inni kun. Yaa obboleessoo, jaartii isaa fuuteeti daawwitii keessatti ilaalu kun abbuma inni akkuma abbuma inni isaa akkana boo'uuf kanaan laala jettee keessa galtee ilaaltee, "Hay hay, lakka inni intala tana fakkaattu narra fuudhuu fi abbaa kiyya jee tana keessa boo'aayii" jettee hin jaan. Tanan maasis akkasitti sayaan tal maal taate jettee haatilleen fuutee hoggaaniif ilaaltu, "Yaa haadha tiyya, isiinu dullatti gala kaate tun waa sirra fuudhu waan qabuu hii" jettee hin jaan. Wallaalli tana hunda nama dhaalchisaa. Baarakallaahu fiikum. Namni waa barate akki jaan ganni keenya guwaa mahimaahu. Namni qara'ee fi takkaa namni waa baratee fi namni ka gaariin nyaate kufuus hin kufuu jaan, kufullee ni damdamataa jaan. Saniifu wannummaan hundinuu beekumsa irratti hundooyti. Yeroo qabdan xiqqaattee haa guddattu, beekumsa barachuu irra qooda kheyrii dalaguu irra dabarsa. An dhaamsi kiyya kana. Ofiifuu waa dhaga'uuf waa baruuf gamana dhufee ani hedduun isin galatoonfadha. Akka keessanitti illee as dhufee waa hedduullee harkee ture. Insha Allah kanumaan isin jechuu barbaada. Galatoomi. Egaa daawwattoota keenya, daawwattoota Burhaan Miidiyaadha. Obboleessi keenya Salahaddiin Alayuubiin Kaampaalaa magaalaa Yugaandaa irraa dhufanii konfiraansii guyyaa Arbiyaa fi Kamisa darbe kana turte irratti hirmaachuudhaa fi ustaaza keenyaan galatoomi jennaani, insha Allahu ta'ala. Ustaaza keenya, jazakallahu khairan. Akkasuma daawwattoonni Burhaan Miidiyaatis galatooma isiniin jenna.